Har'a baay'ee tokko na dabbaree jira jechuudha. Yoo isinitti hime kun keessan immoo gosh jechuu dandeessu garuu isinitti himuudhaaf yaalaa fuulli kootiyyuu na bobbokokee jira jechuudha. Amma asitti kolfa malee boo'aa tureetiin kanan dhufe baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa mee viidiyoo kana dhaggeeffadhaa. As dhufee kaleessa dhufee galee silkiin irraan kaasu. Galteettasii dhiistettasii jedhee homaan ittiin dubbatu jechuudha. Akkasumatti calluma jedhee akka mukaatti na ilaalaa jira jechuudha. Kanaafiyyuu waliin dhiyeessu. Mana seeraatti wal dhiyeessuudha. Firdi beetii yoo sin dhaabinan namaa miti. Jira fayyoo natti maltanii jechuudha. Mani kiraayii naa fuutaniitu galatooma garuu jechuudha. Jira harkaa baafattee jechuudha. Nama waggaa meeqa guutuutti dadhabee jechuudha. Silkiidhaan harka keessa galfachuudhaaf yeroo meeqa dawwalee yeroo meeqa ittaasee maal jedhe jedhu harna jalaa baafattee jechuudha. Kaleessa gadariitee kaatee har'ammoo narraa baafatte. Na jalaa baafattee jechuudha. Qalbiitti sin dhiisu. Nawuriidha wanta akkasii. Hordoftoota koo aniyyuu boo'aa ooleen dhufee maal seetanii jirraanii gara faayyoo deebi'ee jira. Innis gara faayyoo kan deebi'ee calliseetumaa miti jechuudha. Dursa akka sabboontuu Wallagga Lixaatiin wal jaalatanii turanii faayyoo jaalalaa kan jedhamtu sun immoo akka ishiin wixirfachaa turte hundi keessaniyyuu argitanii jirtu jechuudha. Maal isiniin jedhuu barbaadee baay'ee nama gaddisiisaa baxam yaazazinaal. Sabboontuu jechuun ifa keenya ishee laalletii gara fuula duraatti tarkaanfachaa jirra jechuudha. Garuu immoo wanti akkanaa kun sabboontuu irratti uumamuun isaa ana baay'ee na gaddisiise. Innis maal seetan kaa sabboontuu fi jiraanii yeroo waliin turan keessatti jiraanii akka mana kiraa qabee ishee eege mana hundumayyuu sirreessee akka ishee eegedha kan isheen nutti himte. Garuu isaan asitti wanni ishee mudate wanta addaati jechuudha. Innis maal seetanii jiraanii sabboontuun kaa biyya eegaa baatee tutturtee jirti bubbultee jirti jechuudha. Jiraa fi faayyoon walii galaniiti. Jiraa fi faayyoon walii galaniiti. Sobaan akka inni sabboontuu jaalatu. Eega sabboontuun immoo kaa shamara biyya hin beektu waan ta'eef eega ishiin wanta hundayyuu tolee jettee fi mana kireessee dhaqee boolee fuudhe jechuudha. Garuu wanti ishee mudate wanta ajaa'ibaati jechuudha. Wanta ajaa'ibaati baay'ee nama gaddisiisa. Innis qarshii isheen biyya namaa hojjattee mana madaamii hojjattee na'am jettee olii gadi akka qilleessaa fiigdee hundumayyuu itti dadhabdee akka inni harkaa saamedha kan ifaan ifatti dubbachaa jirtu jechuudha jiraanii. Kana jechuun jiraanii sabboontutti fayyadame. Sabboontutti fayyadameeti faayyoo waliin walii galeeti sabboontutti fayyadame jechuudha. Kun immoo abadan የማይሆን ነገር ነው. wanna hin taanedha jechuudha. Kuni wanna hin taanedha. Hundi keenyayyuu hiriira baanee jirra gara akka inni qabamu gochuu qabnaa jechuudha. Akka inni qabamu gochuu qabna. Maaliif jennaani gochaanarraa sabboontu irratti jiraan raawwate kuni boru hunda keenya irratti boru nurra soo ga'uu baate obboloota keenya biyya arabaa jiran irratti wanti akkanaa kuni raawwachuu danda'a. Maaliif jennaani haadha manaa isaatiin walii galee osoo keessa beekannoodhaan jechuudha. Haadha manaa isaatiin walii galeeti sin jaaladha jedheeni eega isheen jaalala isaatiin daandii irratti koftee tolee jetteeni gochaa kana hunda irratti raawwatee amma immoo eega isheen birrii of harkaa fixattee eega isheen qarshii hundayyuu of harkaa fixxee booda bilbila riyyuu bilbiluu dhiisuun bilbilumayyuu sagalee erguu fi dhiisuun kun yakka guddaadha jechuudha. Dursayyuu kan itti dhiyaatee fi sobeetii jaalala keetiin ani yoomiyyuu
sin dhiisu ani si jaaladheera jedhee kan itti hafuufu sobaa jechuudha. Jiraan argitanii amala dhiiraa argitan miti. Gaafa qarshii qabdanii, gaafa waa of harkaa qabdanii, gaafa biyya arabaatii akkana deebitanii isaaf fira sinii ta'uu jechuudha. Gaafa garuu immoo qarshii suni sin harkaa dhumtu isaan as deebi'aniiti bineensa sinitti ta'u. Inni kunis gurbaan kunis kan sabboontuu Dambidoolloo irratti raawwate yookiin immoo haadha koof tuubii irratti kan inni raawwate gochuma kana. Yeroo isheen qarshii harkaa qabdu jaalatee eega ishiin qarshii of harkaa fixxee gara biyyaa galteeti kan bilbila akkam bulte akkam oolte jedhee hin gaafanne amma ani gara haadha manaa koo deebi'eeraa galata waaqayyoo araarameera jechuun maal jechuu isaati? Mee isin hin aarsu? Ani baay'een tanaaddade jechuudha. Baay'ee tokko naare jechuudha. Maal isiniin jechuu barbaade? Nuti dubartoonni yoo jaalannes keessan jaalannaa, yoo jibbines immoo keessumaa jibbinaa jechuudha. Keessattuu ijoolleen biyya hambaa jirtanii of eeggannoo gochuu qabdu wanta kanarratti. Namni hundi gaafa ati biyya hambaa jirtu sin jaaladhaa, si malee irribni na didee, si malee nyaanni na didee, si malee dhiigni koo nan hojjetu jedhee siif bilbilu hundi gaafa ati biyya geessee qarshii sunis hin dhumti. Jaalallinni siin jaaladhaa, siif hin du'aa siin jedhu suni gara lolaatti jijjiirama. Maarree jiraa irrattis kan argine kanuma jechuudha. Ji'a tokko iyyuu osoo hin guunne sin jaaladha jedhee sabboontuu Dambidoollootii mana kireessee eegee booda keessa beekannoodhaan eegee booda as deebi'ee ani sin jaaladhu, wanti kun immoo piraankidha. Dirqamsiiseeti jechuudha. Dirqamsiiseeti sabboontuudhaan piraankidha jedheen. Maaliifis sodaatti waan ta'eef dirqamsiiseeti wanti kun piraankii jedhii gadi bahiitii jedheen malee wanti kun piraankis miti jechuudha. Bakka ana wanta baay'ee na aarseef kanan dubbachaa jiru jechuudha. Maaliif jennaan hunda keenya irrayyuu hin ga'a. Kanaaf jiraan ammas taana sabboontuudhaan walitti hin deebi'an taananii kallattii hin taanetti deema wanni kun. Kallattii hin taanetti deema jechuudha. Maaliif boru ijoollee biyya arabaa jiran irrattis wannuma kana raawwachuu danda'a wanna ta'eef dhageessanii. Kanaaf hundi keenyayyuu irratti kaanee gocha jiraanii sabboontuu Dambidoolloo irratti raawwate kana balaaleffachuu qabnaa jechuudha. Baqa balaaleffachuu qabna. Kun keessanii gosh baga deeffattee haadha manaati jechuu dandeessu. Garuu miti akkas miti. Akkas miti siniif yaa galu.